Moobaayilii namaa hatee hidhamee akkamittiin adabbii hatamma jettu kanaan na dhiisuudha amma. Adabbiin biraan jiru sin jechaan jira. Kaballaan kee guyyaa tokkoof ayyaane nagaasaadha maaloo kabalichi akkam nagaasaadha? Nagaa masaadha. Yaaddeetudha. Nagaasaadha. Maali konfidensiin kee hunda balee? Boonnee miti boonyee as geenye akka shamarraniitti. Kan barate naana ajjeesuun jenne. Ispoortiidhaan baranneetu fuune xaa. Nakaa kunoo. Haa ta'u garuu araaramuu qabdu. Akka wal hin jeeqne, akka wallaan hin jeeqamne, akka araaramtaniifan isin araarsuudha. Eenyurraa dhageessan? Na araarsaa jettee? Ila maalumaa haa ta'u, ani eenyumarraayyuu haa dhaga'u, araaramuu qabdu. Araarri keessan waan balleessu, araarri keessan nageenya buusu, nagaa buusudha malee waan balleessu. Ati maal abbaa ebeluu eenyuun natti hime jedhee sobduu barbaadan dhaqaa dhaga'ee araaramaa, giiftii ko, araarama, nagaa buusa. Oye abbaa lammi hin sodaatte jechuudha. Eessaa fiddare? Eessaa fiddaa? Jaba maal jette kan? Jaba mirga kossarba maaram? Jaba jaba dhagaa hartaa. Naan qabdu, jaba jaba naan qabdu. Mirga koo qarshiidhaan sarbamee jarba. Qarshiin waan inni hin goone jira jettee yaadda? Kanaafiyyuu guyyaan har'aa akka guyyaa dhumaate hin shakku. Eeyyee. Gurbaan qarshii isaa fudhateera waan ta'eef hojii isaa sirriitti hojjeta. Akka jireenya koo jeeqe, jireenyi isaas gaafa jeeqamu ijji koo argee gammaduu qaba. Abdii! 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 Hiree kee of laadhu. Hiree kee jiraadhu. Hiree kee rakkadhu. Hiree. Wali wajjin taane jaalalli fiinine firisatuun argine deebinee facaanee. Hiree keenya takka qooddannee fuudhannee ofii dadhabneetu alagaadhaaf laannee. Urjii! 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 Maaliif akkana ta'e? Urjii! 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 Urjii, ol ka'e! Urjii! Urjii, maal na dhiiftee deebii? Urjii! Ol ka'e! Urjii! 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 Dhufuu keef galatoomi. Aannin dubbattu booda kuftee na kadhachuun kee waan hin oolleef amma of dhidhiibuun gaarii miti. Mee rakkoon kee maaluma akka ta'e natti himi. Qaboorraa maal barbaaddaati? Maalin barbaada? Maal qaba? Yakka isaatiif adabbii fudhachuuf jira. Kan kanaan achi maaliin isarraa barbaadan? Akkasii yakka eenyu akka dalage atis beektaa, anis sirriittan beeka. Baay'ee isaa falmaarta. Kana booda aniifati wal arguu hin qabnu gonkumaa. Akka na argitu siif hin hiyyamu. Eenyu waan taatiif ati meenatti himu? Eenyudhaati? Tureessii gala. Eeyo akkan ta'e. Si wajjin rakkannaan baay'ee isaa tokkoof jechi. Haasaan kee guyyaa tokko boqonnaa naaf kennee hin beeku. Yoomuma nama guddaa taataati garuu boonsa. Guddinaa fi gaarummaa qaboodhaa dhiisne. Nuti hammeenyaan beekamne waan ta'eef hammeenyuma keenyaan itti fufuu iyyuu. Namni boonsa obboleessa isaa jooree halkaniif guyyaa jireenya isaa gara fuulduraa milkeeffachuuf jedhee jooru irratti hammeenya akkasii gochuu hin qabu. Kun immoo galmee seenaa guddaa irratti galmaa waan qabu natti fakkaata. Galmee seenaa kam? Galmee seenaa irratti itti baay'ee isaa haasa'aarta. Waa tokko sitti immoo isa tokko beekaa gootee isa tokko doofaa gochaa jirta. Kun immoo gaarii natti fakkaatu. Dhugaa kee jette. Ta'us garuu mana barumsaarraa ari'amuu jechuun xumura addunyaa kana akkasitti hin fakkaanne. Deebi'anii ka'uunis waan jiruuf jechuudha. Wantoota haasoftu osoo itti yaaddee haasoftee gaarii ta'a. Tarii rakkoo keessaan isa baasatti ofii keetii rakkoo keessaan baane keessaa akkan seenne sii sodaachaa jira. Rakkoo tokko iyyuu hin qabu. Nama kaayyoo qabu wajjin kiyyoo kamiin seenuudhaaf ani yeroo hundumaa qophiidha. Baay'ee isaanan doorsisa. Warra manaa haadha didoo ee ijoollee akkam ooltan, akkam jirtu? Naguma koottu, maan shakkinii manni beekamu waliiti maal taati? Kunis keetuma, maan shakkinitti kottu kottu. Ijoollee, haadha didoo, mee as baayi, meeqa as baayi giiftii ko. Laphee keetti homaa waan tokko waan shakkii. Ani moo? Si beekame, si beeka, garuu waan tokko waan dhagaa jaalatu. Mee haa ta'u. Dubbii Mee haa ta'u mee. Mee dhuftee haa dubbattu, mee waan dubbattu. Abbaan dhugaa qabu dhugaa argatu. Kanuma jenna gaa. Waan sodaannu hin qabnu. Maal? Yoomii fi sodaa waa tokko of keessaa hin qabnu ni. Dhuguma beeka beeka beeka. Beeka beeka. Beekta miti? Beeka beeka beeka. Maal barbaachisa ree? Garuu iyyuu. Garuu maali? Jechuun koo ilaa, garuu otuma beeknuu huba wajjinii jette sareen jedhan. Amma yoomitti huba wajjin nyaannaa? Walii dhiisu caala. Amma yoomitti? Ila. Abbaa lammii? Hubadhaa. Amma yoomitti hubi kun? Ila. Ilaadha shubbaa koo, walii hubachuun walii ilaaluun kanuma jiruudha. Dhugaa argattee mootee dhiifta malee. Dhugaa malee walitti deebuun qulqulluu walii dhoksuun hin ta'u. Waaqa biraayis lafa biraayis sirri hin ta'u. Isa dide egaa maal goona ree? Hin didu. Baannee dadhabne. Hin didu. Ila waaqni haa argu jennaan dura jaarsa arguu jedhan. Mee kaan ilaalla kaamee waamaa waan turu taanaan ani. Lakki. Shaakalan qabaan. Yaada dida. Yeroo hin qabu. Lakki. Hin dhufti hin dhufti. Haadha dida as ba'i ka. Ila kootu kootu. Eeyyee. Egaayyuu yaa jaranaa. Mee dura gaa waaqaa galateeffanna. Yaa Waaqayyo kan nagaan nu oolchite nagaan nu bulchi. Kan nagaan nu bulchite nagaan nu oolchi. Hamaa hamtuu nutti dhoobu. Sababuu sababamuu nu baasi. Baanii gala dhabuu nu baasi. Sobduu xawalwaltuu kan nama walitti naqxu. Yaa Waaqati nurraa qabi. Yaa Waaqati nurraa qabi. Yaa Waaqa araara buusi. Yaa Waaqa gammachuu nuu fidi. Yaa Waaqayyo walii galtee nuu fidi. Walii galii nuu tolii jenna. Hariiroo tokko hin qabnu jettee isa kakachaa turte amanuun kee waa tokkicha. Kana amanuu keetti galatoomi. Ammas irra deebi'een sitti himaa jira. Anatu isa waliin hariiroo qaba malee qabuun ana waliin hariiroo tokkoyyuu hin qabu. Kana jechuun anatu isa jaallata malee inni anaan nan jaallatu jechuudha. Nan jaalatu? Erga sin jaalanne maaf akkas wajjin rakkatta ree? Kaayyoo isaa milkeessuuf jedheeti malee na jibbee natti hin fakkaatu. Kana jechuun anis nan jaaladha innis na jaalata jechuu keeti ka. Wal jaalachuun keessan gaariidha. Na dhageessaa? Ani garuu dhimma koo karaa seeraas ta'u nan xumuradha. Urji. Kun hundinuu badii kiyyaa. Anatu kanaan si ga'e. Kunoo an sodaadhe. Inoo fuutu naan jettu. Anatu of siin jedhee kanaan si ga'e. Urji. Please akkana na dhiifte hin deemin. Urji. Akkana na dhiifte hin deemtu hin beeka. Kaayyoon kan kee galma kan kee asii miti. An kaayyoo ganama manaa baateef san mo'attee eebbifamtee hojii kee qabattee si arguu barbaada. Kanaaf si faana dhama'e. Kanaaf odoo maatii kiyyaan jibbamu. Kanaaf odoo harmee kiyyaan jibbamu si faana dhama'e. Maatii irraa si fila. Please Urji. Akkana na dhiiftee hin deemu. Lammata si dhiisee hin deemu naan jettee. Abdii natti hortee maaliif na sobda Urji? Kaleessa mana hidhaa utuu jiru na dhiiftee deemte. Maaliif na dhiiftee deemte siin jenna akkana booda si dhiisee hin deemu naan jette. Amma immoo lammata na sobde. Maal maalin balleesse? Rakkoo nama hundattuu dandamadhe eebba koo argita naan jette malee. Yoomin akkana si dhiisee deema naan jette. Egaayyuu yaa obboloota ko isin lachuu ollaa ollaan dugda waliiti. Ollaan kafana waliiti malee ollaan wali loluu ollaan wal loluun sirrii miti. Kanaafuu mee dhugaa keessan otoo hin dhoksin tokko tokkoon otoo atis taate atis tokko tokkoon otoo hin dhoksin hiikatii mee natti himaa. Maal inni kan wal isin dhabsiisu maali? Isheen haa dubbattu mee dura. Maalan dubbadha ree? Jaarsummaa kana ergite isheedha miti? Haa dubbattu. Kana na goote haati shuumaanii. Haati shuumaan kana na miite. Kana gootee jettee himattu. Ee. Isinitti haa himattu. Atumti dubbadhu mee dura. Kanan ta'ee kana ta'ee ni jedhiiti mee dursiitii dubbadhu. Maalan dubbadha? Muka dubbii ta'iiti. Dubbadhu moo naan jettii isayyuu moo? Maalni dubbadhuun? Hin himatta taanaan himadhu. Tima si haa gashuu. Atumti muka dubbii ta'e. Maaf amma akka dubbii ta'a miti. Dubbii na Ta'eeti. barbaadiniitii naan. Ati ta'i. Himadhu. Hin himatti taanaan isinitti haa himattu. Maayin as qabee achi qabii maali barbaachisa kun? Ila jarana kun sirrii miti. Dhoksaa maalii qabaa himattu abbaa lammii? Beeka garuu wal arrabsuu otoo hin taane dhugaa himachuudha. Ee. Dubbii darbe walitti hin kaasinaa. Mee Waan haqa keessanii himadhaa. Ani kunoo isinuma fuulduratti hin dhiifama gaafadha. Rakkina isheen attaa himattu. Mee rakkinni jiru maaluma mee maaluma. Tokkoonumti keessan afaan hiikkadhaa kaa jarana daraa keessa. Elaa abbaa lammii. Na dhaggeeffadhaa. Ani yoon ta'e ani haati shuumaanii. Eh? Jechumti kun iyyuu gidduutti akkan harkaa badu moo akkam na godhaa gaafa na aaru? Naareen. Ila. Obsi. Gaafa waa ishee yaadu meela ila ila akka kana na keessaa fini yaa abbaa lammii. Amma dubartiin kuni takka Boonsa. Dubbiin kun karaa koo dhufe. Ana waliin dhimma qabdu xumuri malee qaboo dhiisi adaraa keen si kadhadha. Ha? Adaraa kee maaloo dhiisi. Maal yaaddeet akkas haasoftaa? Yeroo darbe dhaadachaan turre baay'ee. Amma immoo situ injifate ka. Situ nu mo'ate. Ha? Adaraa kee maaloo. Adaraa kee qabuu hin miidhin. Waan sitti balleessu tokkoyyuu hin qabu hin miidhin. Anaan dhiisi qooda jettu dhaqxee qaboodha na dhiisi boonsaan jaaladha jettee itti himtu maaltu afaan si qabe? Achi hoo? Achi kallattumaan gara koo dhuftaa jechuudha. Maal? Anatu moo? Anatu gara keetti deebi'a? Fira du'e hin qabdu? Firri du'e yeroo kamiin deebi'ee beeka? Ha? Anaafatis akkas jechuudha. Yoomiyyuu sitti hin deebi'u. Beenu. Deemsi kee nama bor deebi'u fakkaata. Eewu akka mo'amu dhuma irratti ilaalla. Kaayyoo fi mul'ata kan kee jedhee garuu si cinaa dhaabbadhe malee. Gufuu sitti ta'a jedhee guyyaa tokko yaadee hin beeku urjii. Garuu anatu gufuu sitti ta'e urjii. Anatu gufuu sitti ta'e. Anatu kaayyoo kee irraa si gufachiise urjii. Anatu daandii kan kee irraa si maqse. Urjii. Diina meeqa akka qabnu hin beekta. Maaliif diina kee gammachiifta? Eenyuun gammachiisuuf jettee kana goota? Maaliif bakkeetti bineensaaf nu laatta? Eenyu qaba jetteetti? An harmee koorra si filadhe. Maatii koorra si filadhe. Waan isaan naan jedhan hunda. Situ naa caala jedhee si faana bu'ee si faana ba'ee. Galma kan kee arguuf jarjare malee karaa irra si gufachiisa jedhee yaadne. Garuu amma anatu gufuu sitti ta'e hojii. Anatu kaayyoo kee irraa si hambise. Anatu tiraakii ati irra fiigdu duraa si baase. Urjii. Aganatti hin gufattu hin beeka. Aganatti daandii irraa maqtu hin beeka. Urjii ka'e. Ka'ii deemsa kee itti fufi. Kaayyoo kan keessan galmaan ga'e. Please Urjii. Isinitti himanila. Ani ispoortiin hojjedha. Tole. Ispoortii hojjechuun kun immoo jaalalaaf, qaama ofiitiif, nageenyaaf. Ta'uu yoo baate immoo diinni immoo isinitti dhufte immoo ittiin ofirraa qolachuudhaaf. Ispoortiin barbaachisaadha. Isheef utuu hin dandeessi ta'eeti. Tokko jedha. Mucaa kootti ni naafti shuumaa kootti. Shuumaan baratee dadhabee. Amma yuunivarsiitii jira. Amma gidduu kana eebbifama isiniyyuu na waamaan gaafa sada. Eebbarrattuu naa argamu. Waaqayyo si haa qaqqabsiisu. Hin qaqqabsiisa. Hinaaftuu iji ishee diimate iyyuu mucaan kun nima eebbifama. Ishuu wajjin dhumna. Kana jedhaa meela. Maalan godhe kana caalaa. Mandara keessa deemtee haraqee gaafa dhuddee dhuftu. Haa dhuddumee dubartiin kun utaalloo fudhuguu dandeessi. Isheen gaafa isa dhuddee dhuftu mandarri kun tokko ishee naqu. Yaa abbaa lammii. Dubartii kana nama seetanii nama mitiin kun. Isheen ani guyyaa tokko utaalloon na qabeetu araqee funyaan keessa akkasitti baafadhe qe'ee keessatti araqee dhugdi jettee nama na lafafee maqaa na balleessaa ooluudhaan hinaaftuudhaan kanallee guddaa gootee natti hinaafti. Maalan godha? Nan dadhabe naagame naagameetu. Wanti darbe kanum darbe isa kaaftanii waliin lolina. Diinuman gammachiisu jedheetan malee dubartiin kuni anaaf yoomuu ollaanaaf hin taatu. Qe'ee koo dhiisee deemuuf immoo ila diinan gammachiisu jedheetan ishuun gammachiisu jedheetan useen taa'e. Akkam jirta nagaa keetii? Nagaa keessanii akkam jirtu? Nagaa kooti. Maalirra geessan? Homaayyuu barsiisa. Waa walii galanis natti hin fakkaatu. Ati araarsuuf yaali malee durbi abshaala waan hunda beekti. Innillee sirriidha. Garuu qaboon hojii kana keessa wantan seena jedhee yaadneef tanatti galeeti. Isa falmitees dhiistees maal goota miti? Mee araarsuuf yaali dubbiin gaarii miti. Maal rakkootu jira moo? Jechuun yeroo darbe qarshii yookiin immoo hojii wayii adabamaa naan jettanii turtan miti? Innis hin tasgabbeessuudhaaf malee barataan tokko meeshaa barataa biraa gaafa hatu yookiin hatuudhaaf gaafa yaalu yoo xiqqaate waggaa tokko hin adabama. Yoo nannati yoo? Iftuu kana hateera kaa ragaanis fuudhameera. Innis immoo amaneera. Qaboonummaa nama akkasii miti. Jechuun yeroo sana waan haareef wanta waan haaraatti ta'eef jedheeti kan amane malee qabuun akka inni nanne beekaan sirriitti. Seerri immoo akkas hin jiru kaa. Ollaa jettee gaammati. Ollaa. Boolla sii wayyuu boolla qilee. Achi boolla qilee sana sii wayyuu. Boollichuma sanatti. Maaloo. Tumti bu'e malee. Maaloo jara na daraa rabbi maaloo jara na Isa sii wayyuu siin jedhee. Boollichuma sanatti. Mee sii wayya. Mee safuu. Abbaa lammii isinii safuu. Maali? Maali jaran? Dhugaadha. Safumaatti beektati? Ila jaran isin ollaa wal jaalatuudha. Ollaa walitti dhiyoo jiruudha. Waan qabdan wajjinii walitti fiddanii sheer gootanii innaa nyaattan nama gammachiisa malee innaa wal loltan gammachuun hin jiru. Maa jettan ammas sheerii moo maa jettanii? Isheedhaa sheerii kan beeku. Shira xaxuu malee sheerii eessatti beekti isheen? Ani immoo. Utuu kana beekti ta'eeti maa kana ta'a? Anatu shira sitti xaxee. Shira xaxuu la ela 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 akka goote guduunfu malee eessatti beekti isheen? Sheeriidhaan isa nyaatanii, sheeriin isa dhuganii, sheeriin walii wajjin ba'anii galaa kana eessatti beekti? Anamoo Waaqayyo argu. Walitti dhuftanii wajjin nyaachuun keessan wajjin dhuguun keessan hin oolu gaaf tokko waaqa waamina. Araaran jaalalaan gammachuudhaan fiddu. Maali? Kun Kunoo isin fuuldura teessee maqaa na balleessaa jirti. Ani gaa. Ani araaraa kan hin jedhee waammadhe araara nagaa barbaadeetan ollummaa barbaadeetan isheen kunoo jaarsa fuuldurattis kunoo isin fuulduratti maqaa na balleessaa jirti maal godhare maal godhinaan jetture. Wallaa dhisuu dhiisa. Atis dhiisi atis dhiisi kan nuti jennu kanu. Ila abbaa lammii koo. Amma isheeni ispoortii ati shuumaa dhiifte malee hin araaramu. Ani du'aa akka amalee ispoortii koo dhiisee ishee wajjin hin araaramu. Tole. Carraan ittiin gara hojii wayiitti yookiin immoo gara qarshiitti deebisan hin jiraatu? Jiraachuu hin danda'u. Wanta ati gochuudhaa qabdu micicha kadhattanii himata kana akka dhiisu gochuu qofaadha. Yoo inni tole jedhe ammaaf kutaa seera barattootaatti hin dabarsine waan ta'eef iyyuu hafuu danda'a. Dhiifamaanis darbuu hin danda'u jechuudha? Dhiifama barsiifna taanaan manni kun mana dhiifamaa ta'a. Namni hundumtuyyuu yakka hojjetee dhiifama barbaada dhufa. Maal rakkoo qaba ree? Jechuun barataan tokko balleessaa isaa amanee dhiifama yoo gaafate rakkoo qaba? Dhiifama wajjiniin seera kabachiistaa ree? Maal gochuu hin danda'a ree? Maal naaf faltume? Wanti isin gochuu dandeessan micicha miilatti kuftanii kadhachuu qofaadha. Tasumaa kana gochuu illee hin dandeenyu. Egaa isintu beeka. Galatoomaa waan fedheef. Tole. Ilaa isheen ilaa shira kuni maali dhala? Ispoortii bakka na godhe. Kun ispoortii diinatti rukuchuudhaaf ollaatti hin gargaaruudhaaf. Maali kun waa fa'aa as taasee tan isin? Ispoortichuma dhalaa kun. Kanaaf itti gammaduu qabdi. Hin ta'u taanaan karaan koo kunoo. Yaada shubaa. Kanuma. Erga diddee egaa ispoortiidhaan dhufuu barbaadde miti atis. Walitti baana kaa maal rakkina Maal rakkina qaba? Maal rakkina qaba? Walitti baana kaa Akkasii miti. Akkasii. Maal maal. Ila guyyaa biraa nageenyaan jaalalaan walitti deebinu. Dhugaa barbaaduudhaaf atis jaarsa nama tokko barbaade atis haadha jubbaa jaarsa nama tokko barbaade dhugaa barbaaduudhaaf garuu gaaf tokko walitti deebina. Ila abbaa Hin ta'u ree wayii. Inni jaarsa maal faayidaa qaba? Abbaa lammii isinitti himaan. Ila abbaa lammii isinitti himalaan. Amma isheeni iseeraa taataanaani ibsa ejjennoo ishee baastee karaa dubbi fixaa ishee sana dursaa moo kan jedhan tokko jirti jala jala ishee kan fiiddu karaa seenaa na beeksistu. Karaa seenaa na beeksistu jedheeran. Maaloo Dhiifa manaa godhaa ka abbaa lammii koo. Maaloo haadha ishee. Yeroo natti darbe maalan godha. Sagal taa'ee sagal ka'ee maalan godha ammas nan taa'aa reemmoo deebi. Taa'aa Maan taa'a. Isaa deemtu. Namni dhugaadhaan wal mo'uun dhabame isin lamaan keessaa amma tole kan jedhu kanuma gad jedheetuma tole kun haa ta'u jedhe. Hin jedhu isheef. Hin jedhu isheef gad hin jedhu. Ati Ani abadan Waggaa meeqa guutuu ishee ishee wajjin hin araaramu. Hin jedhu isheef. Hin araaramu ishee wajjin. Ela abbaa lammii nagaan oolaa. Maaloo hin deemin kaa. Aan dhimman qaba gooftaa koo nagaan oolaa. Yaa abbaa lammii. Naana beeksisu. Yaa abbaa lammii. Elaa waltajjii dhiistee deemuu ishee immoo naa ilaala. Naa ilaala. Kana booda anaaf isheen dirreetti walitti baana. Ispoortiin waan wal ilaalla malee. Akkasii. Jaarsummaa kee maalii kee dhimma kee hin qabu. Anis. Kanuma gaa. Anis siin ciisa seete. Anis siin ciisa seete. Kottu ammayyuu. Kottu gaa. Kottu gaa. Na kabajuun keessan kana. Abbaa lammii lafan kaa'aa kan. Kaa'ee dhufu. Lakki. Lafa kaa'ee. Attam godhure. Eenyuuf? Mee haa ta'u. Malee silaa ola. Anuu Jallee kana. Moo haadha koo. Galaafan ture.